filmaata kana nuti badhaadhina akka moohun taasisa. Nuti namummaa takkan qabu. Adabadata lakkisa yaagantu waa'een bilsigina dubbii lamaan galhin isiniin galtu yaa holotii baddee holola dhoofina hoolaan gaafa qalanka samii agartu bishaan quluun jigaa guma dhaqqabde silaafuu ol qabda kajige hin hartu osoo keessan beeyne wacan guddisina akkuma kaleessaa dogoggoruu maltu Ula banaa hunda manuma seetanii goda jawwee seenuuf silamaaf jarjartu bilsiginaan baanan dhaaba goobanoonniif naftanyoonni dhaabde aangootti dacha'uuf tooftaadhaan daldaltu qilleensi ammaa kun obomboleettiidhaa dhagaamu karaa sadiiroo hin agartu ofirra gattaa keessa raafamina abubbeen dabartu yoo gattaa uutiste obomboleettiidhaan boodaree dhabamtu galaana bubbisu tambalii furga'uun markaba daddaaku yaabbachuun hin ta'u bilsiginaan kunis osoo hin dhaabatin daddaakutti jira itti